Dubbattu akkanatti manaamaan Hacaaruu arkee, akkanattiin manaamaan san arkee jedhan sun kijiballee kijiba dirree taa'u jecha kijiba. Takkaffaa, wanni isiniin jeen, hadiisa Rasuulaa keessa tokkolleen, bakki takkalleen manaama namaa amana, manaama namaa akkas godhaa wanni jedhu hin jiru jecha. Shari'aan Islaama, by the way, manaama gubbatti hin dhaabbattu. Namni Muslimaatis manaaman hordofu. Manaamni tafsiira ni qaba, sun kophaadha. Walaakin ammoo namni Muslimaa manaaman hordofu jecha. Manaama keessatti Hacaaluu arkee miti, manaama keessa Rasuula arkellee yoo jette, Rasuula arkellee yoo jette, ati ilma namaati, ati saduuqaa miti, nama qulqulluu gartee Rabbiin qulqulleessee miti, hin amanamtu jecha. Tana wanni jiru takkaffaa. Kana waan sirraa malu qofa haasa'i warri jettan, ifiif deemaati waan isiniin malu dhaggeeffadha. Waan naan maluun haasawaa jira jecha. Isin deemaati waan isiniin malu dhaggeeffadha. Kanaaf obboleeyyan, obboleettiin teenya tun takkaffaa irratti ni kijibdeen isiniin jee. Kijiba guddaa kijibde, kijiba guddaa. Waan Rabbiin hin je'in, waan Rasuulli hin je'in, Rabbiin akkana jee, Rabbiin Rasuulli akkas jee. Kitaabaa fi hadiisa keessatti hin agarre waan kana. Hadiisuma kam keessatti agarte, obboleettii teenya? Mee nuuf himi mee. Hadiisa gartee manaama namni arge hunda jala deemaa jiru, Qur'aana manaama namni arge jala deemaa jiru naaf himi takkaffaa. Lammaffaadha, jaalattan jibbitan, qeebaltan diddanii, Hacaaluu Hundeessaa gaafa du'u hanga nuti beeknu keessatti kiristaanummaa irratti du'e. Wannin isin himuu barbaadu jecha. An obboleeyyan keenya ka kiristaanaa jibbuudhaafisii miti, balaaleeffachuudhaafisii miti. Tan ammoo isaantu naa ragaa, obboleeyyan keenya kan wajjin turretu naa ragaadha. Warra wajjin barnoota barachaa turre, warra wajji waa meeqa dabarsine jecha. Yeroo qabsoo san keessattis. Kanaaf arra nam tokko ol ka'ee wal dandeettiidhaa fi wal kabaja nam takka illee dhufee natti himuu hin danda'u jechaadha. Ammoo gabaabdutti wannin isinii himu, namni kaafirumma du'e akka shari'aa Islaamatti ifaan inni itti achi deemu hin jiru jecha. Kijiba nurraa dhaabaa, olola nurraa dhaabaa. Olola dhaabaa. Jaalalti Hacaaluudhaa bakka tanaan isin hin gahin. Sanumaa asitti jaalalti isaa. Abbaan ammoo lakki, an akkanatti manaamaan arke, burjaajii agarte. Manaama osoo hin ta'in sun burjaajawuudha. Wahiitutu haguuggii sirratti godhee haguuggii san keessatti agarte malee manaama keessatti hin agarre jecha. Manaama akkanaatiin arke jettee gabbaatee hawaasatti hin dubbatin. Maaliif jennaan, hawaasni Muslimaa hawaasa manaama jala deemu miti waan ta'eef jecha. Kanaaf gabaabdumatti wanni isin himuu barbaade, obboleettii tiyya, tawbadhu. Tawbadhu, gama Rabbii deebi'i. Kijiba akkanaatis dhiisi. Namni kijiba akkanaa kanan kijibu kijibaa gana guddaa jecha hin kijibu. Qaanyiidha jecha waan akkanaa kana hawaasaan burjaajeessuudhaaf yaaduun. Akka waan inni gartee Rabbi gabbaraa du'ee wahii. Akka waan inni salaata salaata salaatu leeyli salaataa du'ee wahii, laa. Haga nuti irraa beeynutti mucaan kun amantaa Rabbiin hin jaallanne irratti du'e jecha. Afaan Islaamummaadhaatiin waan akkanaa kana dubbachuun sirraan eeggamu jecha. Maaliif jennaan, wanni inni itti deemaa jiru nuti ni beeyna. Addunyaan tun qabsoo qofa irratti hin dhaabbattu, beekaa. Akkuma qabsoon Oromoodhaa jirtutti waan Islaamummaa ja'an guddaatu jira, ka san hunda caalu jecha. Akka keenyatti, akka nama Muslimaa tokkotti. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hundi keessan dogongora hin taane keessa hin seenina. Jaalatamuu jecha, Facebook irratti like argachuudhaa jecha, YouTube irratti namni kan isin hordofu jecha, nama mannagaagariyaa ta'uudhaa jecha olola gabbaataniin odeessinaa namarratti. Tanan isin himuu barbaadaan. Obboleeytiin teenya san, Rabbi isiidhaaf haa araaramuu, kijibdee jirtiin isiniin jedhe. Dura baran manaama isii biran dhayne, baran manaama isii akka barbaaddetti himachuu dandeessi, mirga isiiti sun. Manaama sanii asitti waan isiin jette gubbaa dhaabbadhee isiin himu jiraan. Wanni isiin jettu maali? Rabbiin akkana jee, Rasuulli akkana jee. Bakkuma Rabbiin itti akkas jee, bakkuma Rasuulli itti akkas jee mee naaf himi. Bakkuma Rasuulli manaama namaa hundatti dhaggeeffadhaa jee naaf himi takkicha. Bakka Rabbiin itti manaama namaa hunda amanaatiiti hunda qabadhaa jala deemaa jee mee naaf himi. Kijiba shari'aa Islaamaa irra hin kaayin. Amantiin Islaamaa nama isii geggeessuu qabdi jecha. Sheekan gurgudda qabna, ulamaa'ii gurgudda qabna jecha. Manaama taatu immoo nama manaama arkuudhaan male hedduu jira jecha. Manaamni kopha deemee mana si dhufu hin jiru jecha. Manaama arkuudhaan nama male hedduu tokko jira. Yeroo takka takka waan takka jira, obboleeyyan kiyya, waan hin gabaabsee isin himuu barbaadu. Namni tokko tokko, obboleeyyan, yerooniif waan takka takka yaadaa rafe, waan takka yeroo yaadaa rafte waan san manaama keessatti agarta. Amala ilma namaati kun. Scientifically illee waan qoratamee irra gahame. Yeroo hedduu namni waan qalbii isaa keessatti olii gad naanneessaa rafe wama san manaamaan arkaa jaa. Yeroo hedduu qalbii tee keessa yoo naanneessaa rafte. Fakkeenyaaf, niiraa si jalaa bade yaadaa yoo rafte, manaama keessa si niiraa san arkatu, takka ammoo niiraa san bakka isiin jirtu agartee kaatee ganama namaa wajjin wal lolte jecha, akka amma obboleeyyan teenya sun jechaa jirtutti. Kanaaf obboleeyyan, kun kijiba, olola, afaan Amaariffatti turinaafaa jedhaniin jecha. Kanaaf obboleeyyan, warri waan akkasii facaaftanis Rabbi duratti irraa gaafatamuudhaa jiraattan kijiba facaasuu keessaniin jecha. Kijiba facaasuu keessaniin. Rasuulli Rabbiitis alayhi salaatu wassalaam, man kadhaba alayya muta'ammidan, hadiisa gartee sahiiha sariiha ta'e keessatti, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan naari jedhan Rasuulli. Namni narra kijiba kaaye ibidda jahannam keessatti bakka haa barbaaddatuu jedhan. Jahannam keessa mana jaarratee jira namtichi kun. Jahannam keessa dhufee mana haa laallatu. Obboleettii teenya, kijiba Rasuula Rabbiitirra keeyse. Kijiba guddaa Rasuula Rabbiitirra keeyse, waan Rasuulli Rabbi hin je'in. Manaama namni arke jala deemaadha. Rasuulli akkas hin jenne, kijiba keeti. San bira achi dabrii Rabbiin akkana je'eetta. Rabbirra kijibuun ammoo, hattaa Rabbirra kijiba kaayuu dhiisi. Qur'aanuma Rabbiin buuseehu tafsiira isaa malee yoo fassarte, man fassara al-Qur'aana bilaa tafsiirihi faqad kafar. Tafsiiran baanaa beekhi. Qur'aanuma kana akka malee yoo fassarte, akka Rabbiin buuse ala yoo fassarte, nama diin irraa bahe namni sun. Kanaaf obboleettii tiyya, kijiba Rabbi irra hin kaayin. Kijiba Rasuula Rabbiitirra hin kaayin. Ee tawbadhu. Diin hin beeytu gad taa'i baradhu. Wanni Facebook irra deemtee ololaan gartee mataa nama jeeyxuuf hin jiru jecha. Wanni mataa nama gargalchituuf hin jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya hundi keeysanuu warra silaa olola akkanaa share godhaa jiran bira video kiyyaan naa geeysaa. Dhaqaa akka obboleeyyanii gorsaani. Gaafa isaan gorsa san dhaga'uu didan ammoo Rabbi duratti isaantu irraa gaafatama nuti nun naqatu jecha.